Nageenyi keenya kan jaalalaa fi kan kabajaa bakka jirtanitti isin dhaqqabu kabajamoo daawwattoota televezyiina Direedhaa sagantaa afaan Oromoo kun qophii addaa dhaabbata sabquunnamtii bulchiinsa Direedhaa TV Direerraa isin biraan geenyudha. Sagantaa keenya har'aa keessatti keessattuu hidha haaromsa guddicha Itoophiyaatii fi fayyadamtummaa haqa qabeessa galaana diimaatiin wajjin wal qabatee dhimma kanarratti mari'achuudhaaf keessummaa dhimmicha wajjin kallattiidhaan hidhata qabu as istuudiyoo keenyatti affeerree isa wajji kan marii taasisnu ta'a jechuudha. Keessummaan keenya gaa maqaan isaanii obbo Habtaamuu Asaffaa Waaqjiraa jedhamanii obbo Habtaamuu Asaffaa Waaqjiraa gaa keessattuu dhimma kana alattis nama seenaa guddaa magaalaa Direedhaa tana keessatti qabanidha gaa. Dhimma keenya isaa irratti yommuu isin ceesisnu keessattuu waajjira qindeessa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaatti damee kan damee Direedhaa nama hooggananidha. obbo Habtaamuu Asaffaa Waaqjiraa jechuudha. Isaanii wajjin hidha haaromsa guddichaatti wajjin wal qabatee dabalataanis galaana fayyadamtummaa haqa qabeessa galaana diimaa keessattuu sadarkaa biyyoolessaatti tibbana akka ajandaa guddaatti fudhatamee deemaa jiru. Isarratti xiyyeeffachuudhaan marii bal'aa dhimmicha irratti marii bilchinaan guutamee kan isin biraan geenyu ta'a jechuudha. Isin kabajamoo daawwattoonni keenya hamma xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turuudhaan saganticha akka daawwattan gamanumaan isin affeerra jechuudha. Turtiin keessan ammaas nu waliin haa ta'u isiniin jenna. Obbo Habtaamuu Asaffaa as istuudiyoo keenyatti waamicha keenya kabajanii asitti ni argamu keessaniif galanni keessan guddaadha. Ulfaadhaa isiniin jechuu barbaanna. Isinis ulfaadhaa waan affeertaniif. Beegaa kallattumaan gara marii keenyaatti achi ceenaa gaafiin keenya inni dura keessattuu hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa wajjin wal qabatee pireezidaantiin Yuunaayitid Isteetsi OKU pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa wajjin wal qabatee irra deddeebi'uudhaan yaada inni laatutu jira. Hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa asiin gahuu keessatti gumaachi keenya keessa jira. Nuti faayinaansiidhaanis deeggaraa turre kanaafu gumaacha olaanaas keessatti qabna kan jiru yaada garaagaraa kaasuun isaanii ni yaadatama. Gara biraatiin immoo muummichi ministeera federaalaa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed jechuudha. Hidni haaromsa guddichaa kun humna biyya keessootiin hawaasa keenyaan hirmaannaa hawaasaatiin deeggarsa biyya alaa tokko alatti biyyi teenya hidha haaromsa guddichaa kana galmaan gahu dubbachaa jiran. Haaromsi guddichaa kun namuu akka beekutti gaa kan ijaarame maallaquma biyyaatiin lammii biyyaatiin wanni kun injifannoo akka adawaa lammaffaatti waan laalamu kanas maallaquma hirmaannaa ummataatiin buusii ummanni baaseen boondii bituudhaan kennuudhaan fi bajanni mootummaa kanarratti xiyyeeffatame jechuudha. Piroojeektiin kun biliyoona 230 ol baaseera. Kana keessatti hirmaannaan uummataa boondii bituu fi kennuudhaan biliyoona 22.5 ol uummatarraa gumaachame jechuudha. Uummata jechuun gaa bakka lamattis ilaaluu dandeenya. Uummata biyya keessaatii fi diiyaasporaa biyya alaa kanarratti hirmaannaa guddaa godhameera jechuudha. Kun lagni tokko yoo biyya lamaa ol ka qaxxaamuru yoo ta'e achirratti piroojeektoonni dalagaman liqii argachuudhaaf World Bank irraa akkasitti liqii argachuudhaaf mallattoon biyya agartee lagni sun qaxxaamuru jiraachuu qaba. Akkasumalee IMFs World Bankinis liqii namaan kennu. Nuti Masriin waan hin mallatteessineef Suudaan waan hin mallatteessineef World Bank yoo gaafatte illee hin kennu jechuudha. Hin kennamnes. Kanaaf waan hin kennamneef argachuus waan hin dandeenyeef kanaaf humna biyya keessaa keenya kanatti deebinee uummanni hirmaatee dalaguu ni danda'a. Keessattuu gaa hidni haaromsaa kun akka galmaan hin geenyeef biyyoonni garaagaraa wantoota hedduu Itoophiyaa irratti hojjechaa turanii akka liqiisiin harkanne akka deeggarsa garaagaraatti illee hin harkanne akka qoqqobbiin garaagaraa illee duratti taasifamu waan hedduu hojjechaa turan. Namni boondii waan danda'uun boondiin gaa ni yaadata qarshii 25 irraa kaaseetti maxxanfame ilaa miliyoonatti jechuudha. Kanaaf namni humna qabuun irratti hirmaate qarshii 25nis
gariin ijoolleen qarshii shanis baasanii afur ta'anii shan ta'anii boondii takkas akka bitee sinuma jira deeggarsa maloota garaagaraatiin SMS jira kallattiidhaan barattoonnis kana keessa hirmaataniiru namni boondii bittaa kana keessatti lammiin Itoophiyaa kan hirmaannaa hin qabne hin jiru jechuudha. Dalayduu mootummaa hirmaatteerti naggaadeen abbootiin qabeenyaa ijoolleen yuunivarsiitii keessa barattus elementarii ka barattus kanaaf kun humnuma keenyaan humnuma biyyaatiin lammii biyyaatii fi diiyaaspooraatu walitti bahee waan kana dalaga jechuudha. Dalaguunis akka danda'amu immoo kunoo lagni hirni Abbaay kun addunyaarraa 8ffaarra jira. Afrikaarraa tokkoffaadha. Bishaan dila kana biliyoona 74 ka qabu. Hannisni inni oomishamu kun 5,150 kunis guddaadha meegaawaatii kiibik meetiriin yoo lakkaa'amu. Kanaaf guddaa kanagaa hin dandeessan osoo jedhan dandeenyee agarsiisneerra jechuudha. Fakkuma kanaan gara fuulduraattis piroojeektiin gurguddaan meegaa piroojeektii jennee amma ka qabne kunis akkasumatti dhugoomsine jechuudha. Kanuma wajji wal qabatee hidha haaromsa guddichaa kana milkeessuu keessatti hirmaannaan hawaasaa gumaacha olaanaa qaba ture. Sadarkaa biyyaa qofatti osoo hin tahin asuma bulchiinsa keenya bulchiinsa Dirree Dhawaattis hawaasni hidha haaromsa guddichaa kana galmaan ga'uu keessatti ga'ee gama ta'anii bahachaati jiran jechuun ni danda'ama. Kanaafuu kun akkamitti ibsama? Kun egaa akka sadarkaa biyyaatitti bu'uurri dhagaagaa lagni hirni haaromsaa kun ka dhaabbate bara 2003 bitootessa keessa yeroo dhaabbatu sun akka yaadattutti akka namuus yaadatutti lammiin Itoophiyaa hundi bakka tokkotti bahee hiriira nagaatiin wanni kun hidhamuu wanni kun dalagamuu deeggarsa akka qabu hiriiran agarsiiseera jechuudha. Achi keessatti uummanni Dirree Dhawaatis yeroo san hiriira bahanii deeggarsa isaanii kennaniiru jechuudha. San booda mootummaan boondii qopheessee baankiitti wanni kun dhufnaan immoo bara 2004 irraa kaasee immoo boondii bituudhaan ilaa amma kurmaana lammaffaa kana bara kanatti buusiin agartee walitti qabame takka immoo bittaa boondii irraa bulchiinsa Dirree Dhawaat irraa waan walitti qabame miliyoona 108 fi 540 fi 326 jechuudha. Kungaa hanga bara kanaa kurmaana lammaffaatti waan walitti sassaabne jechuudha. Kana keessaa amma baankii irraa gabaasa akka qabnutti boondiin immoo uummataaf deebi'ee toora miliyoona 30 ni ta'a jechuudha. Namaaf ka deebi'e jechuudha. Kan hin deebine immoo miliyoona 52 oli jira. Asuma asitti gaa uummata keenyaaf hirmaannaa godhaniif galata guddaa qabna. Boondii hin fudhatanii immoo boondii mana keessaa qabanii gariin erga bitee tureera kan irraanfatees ni jira kan raabadees ni jira. Kanaaf amma lagni hirni haaromsaas waan eebbifameef waan xumurameef boondii hin kafalamin kana baankii deemanii baankii irraa bitanitti boondii isaanii qabanii deemanii maallaqa isaanii akka fudhatan asuma asittiin dhaamsa dabarsa jechuudha. Kabajamoo daawwattoota keenya akkuma obbo Habtaamuu Asaffaa isinitti himetti namoonni boondii iddoo garaagaraatti bituun keessa hidha haaromsa guddichaa Itoophiyaatiif milkaa'ina isaatiif gumaachitan deeggarsa taasistan hojjettoonni mootummaa daldaltoonni dhuunfaa akkasumattis namoonni dhuunfaalleen barattootni daa'imman illee osoo naafiin maqaa isaaniitiin boondiin hedduun bitameeti jira. Boondiin kun gaa akkuma isaan jedhanitti keessattuu toora qarshii miliyoona 30 nama biteef deebi'uu danda'ee jira. Toora miliyoona 52 ammoo kan hin deebi'ee jira waan ta'eef namootni
boondii hin deebine miiliyoona 52 kana keessatti gumaacha qabdan iddoo irraa bitanitti deebitanii boondii keessan maallaqati jijjiirratanii fudhachuu ni dandeessanii gumaacha gootaniif galatoomaa isiniin jedhanii jiranii nutis akka miidiyaa keenyaatti isin galatoomfachuu barbaanna obbo Habtaamuu Asaffaa galatoomii itti aansuudhaan gara gaafii keenya itti aanutti yommuu isin ceesisnu hirni haaromsa guddicha Itoophiyaaf abdiin carraan inni fidee dhufu jiru maal jechuu ni dandeenya akkuma dirree dhawaattis keessattuu dirree dhawaan giddugala industirii bahaa Itoophiyaati industiriileen kunniin humna ibsaa barbaadanii anniisaa barbaadanii kanaafuu isa kana dhugoomsuu keessatti abdiin qabnu maali bulchiinsi dirree dhawaa abdii qabu maali Itoophiyaan akka sadarkaa biyyaatti abdiin isiidhaaf fidee dhufe maali jechuudha guddina jechuun yoo gabaabsinee dubbanne electrification jechuudha guddinni biyyaa dura humna anniisaa humna elektirikaa biitiin qabne gara industirii ce'uu hin dandeessu maaliif industiriin humna barbaada humna elektirikaa kun bishaan irraa ni madda qilleensa irraa ni madda aduu irraa ni madda ji'ootarmaal ta'e immoo dachii keessaayis humna argamu ni madda ati akka fedhettu bakka maddisiistee irraa maddisiistee garuu humni elektirikaa kun jiraachuu qaba jechuudha industiriin guddachuudhaaf maaliif kana fayyadameet industiriin guddata amma biyyattiin immoo transformation irra jirti transformation gara qonnarraa gara industiriitti deemu jiru kanaaf humni elektirikaa kun murteessaadha barbaachisaadha hirni lagni Abbaay kun gaa meegawaattii kiibii meetiraan 5,150 oomisha akka biyyaatitti ammaan dura ka qabnu toora 4,500 kana qabna meegawaattii akka biyyaatitti ka oomishamu kun hirni lagni Abbaay kophaa isaa 5,000 ol oomisha jechuudha kanaaf humna biyyattii dachaa lama isa godha jechuudha humni kun guddaadha jechuudha industiriidhaaf akka dirree dhawaatti immoo dirree dhawaan seentara agartee jiddu galeessa industiriiti as buufata daldala bilisaati jira Jibutiidhaaf wadaba wanni kanaafis dhiyoodha kanaaf industiriin magaalaa tana keessatti babal'achuun wanni hedduu qaba jechuudha sababa hedduu qaba katti filatamu Jibutiifis waan dhiyoo taateef import export godhuudhaaf tabiraammoo humni yoo jiraate humni elektirikaa yoo jiraate industiriin babal'ata jechuudha akka galiititti ka barbaadu inni humnuma kana isaaf qopheessuudha jechuudha humna amma ni qabna jechuudha kanaaf investoroonni biyya alaatis hirni laga Abbaay kun xumuramuun isaa hiikaa isaaniif kennitu jira jechuudha biyyattiin tun humna elektirikaa ni qabdi yoo dhufnee invest goone humna elektirikaa irra kan nu jaalan jechuudha dhugaanummoo ka ta'u sanuma jechuudha amma kun gahe jechuudha miti mumichi biyyaa dhufanii ka eebbisan humna qilleensa irraan oomishamu Aayishaatti kanarratti dabalama jechuudha bifa fedheenu humna elektirikaa kun oomishamuu qaba jechuudha bu'uura guddinaati bu'uura industiriiti kanaaf kana qofaa miti gana fuulduraafis waan guddaatu dalagamuu ta'a jechuudha niikular irraa fakkiif elektirika oomishuunis ka yaadamuuf akkasiif jechuudha akka biyyaatti keessattuu humna ibsaa bara 2020 jechuudha Itoophiyaan humna elektirikaa meegaawaatii 10,000 oomishuudhaaf roodmaappii qabattee socho'aa jiraachuu isii wayita eeyba piroojeektii Aayishaa humna ifaa qilleensa irraa burqe irratti sagantaa eeybaa san irrattis odeeffannoo argachuu dandeenyeeti jirra kanaafuu isa kana keessatti hidhni haaromsa guddicha Itoophiyaa karoora yookaan roodmaappii Itoophiyaan qabattee jirtu keessa isa cinaa ol already ka oomishe jechuudha already ka oomishe meegaa keessattuu hidhni haaromsa guddicha Itoophiyaa ilaalchaa fi birmadummaa biyyaalessaa uumuu keessatti biyyi takka birmadummaa ishee afaanumaan jechuu qofa osoo hin ta'in dinagdeenis
isiidhaaf murteessaadha. Birmadummaa biyya takkaa kabachiisuu keessatti biyyi dinagdeedhaan cimte birmadummaa kabachiisuu keessatti isiidhaaf salphata. Kanaafuu birmadummaa biyya keenya eegsisuu keessatti hidhni haaromsa guddichaa kun gumaachi inni qabu akkamitti ibsamame? Birmadummaan kun biyyi tokko birmadummaa ni qabdi yoo ka jennu ta'e hirkattummaarraa if bilisa baastee waan hundaanuu yoo if dandeesse birmadummaa dhugaa san qabda jechuudha. Birmadummaan qaba jettee gargaarsa namarraa ka fudhattu yoo ta'e birmadummaan sun kijiba jechuudha. Birmadummaa dhugaan qabdu. Biyya alaati irratti gargaarsa alaati irratti biyyooleen hirkatan birmadummaa dhugaa san hin qaban jechuudha. Kanaaf birmadummaa dhugaa san mirkaneessuu jechuun waa hundaanuu if danda'uu jechuudha. Nyaataanis if danda'uu piroojeektii adda addaa waan dalagnu kanaaf humnuma keenyaan liqeeffatanii dalaguun kun waanuma jiru addunyaan kanumarratti jirti. Garuu immoo liqii deebisuu danda'u kunis birmadummaa ka'ee ol kaasa jechuudha. Dandeettiin dippiloomaasii bargaining power ka jedhanii kunis xiqqaachaa dhufa jechuu yoo ati liqeeffattee deebisuu dadhabde dippiloomaasiin keetis sadarkuma saniin dadhabaa. Hiyyeessa maaliif namni kadhataa namni kabajuun jiru akka dhuunfaatittis akka biyyaatittis dubbiin sanuma jechuudha. Nama kennu ta'e malee nama fudhatu yoo kataatu ta'e kabajaan qabdu jechuudha. Ka kabajaa qabduuf nuti nama kennu ta'uu qabna jechuudha. Amma qamadii of dandeenya. Qamadii biyya alaatirraa hin galchinu. Duraan gargaarsi illee yoo biyya keessatti namni baqataan waan akkasii yoo ka jiraatu ta'e gargaarsi WFP'n doolaaraan bitamee alarraa dhufa jechuudha. Har'a uummanni WFP biyyarraa bitan jechuudha. Doolaaruma saniin garuu biyyumarraa bitaniiti gargaarsa san kennan jechuudha. Sadarkaa san geenyeerra. Kun jechuun maali? Dr. Dambisaa Moyyaa Zaambiyaawiidha. Ikoonomiksiidhaan doktorummaa qabdi. Jaartii beekamtuudha, jabduudha. Gargaarsi Afrikaadhaaf hin ta'u jettee kitaaba barreessiteerti jechuudha. Kitaabni sun maal jedha? Afrikaa tana gargaarsi inumaa ni balleesse. Guddisuurraa biliyoona meeqatu Afrikaadhaaf kenname akka gargaarsaatti garuu biyyattiin hin guddanne jechuudha. Daranuu maal ta'e? Korraapshina. Hogganoota biyyaa kanatu maallaqa saniin korraapti ta'anii waan adda addaatti godhan malee biyyatti hin guddise. Kanaaf gargaarsi tabiraa eeggattummaa gargaarsa santu jira jetteeti eeggatte jechuudha. Ifiif rakkina biyya keessaatiif fala takkaa'u soluushinii itti kennuu dadhabdeeti gargaarsa san akka eeggattu si godha jechuudha. Isatu jira. So waa'ee maaliif hin dalagaa as keessatti gargaarsi sun yoo dhaabbate yoo dirqii ni daleede jechuudha. Kanaaf amma Tiraamp dhiyoo poolisii dhimma alaa ka Ameerikaa ka beeksises gargaarsa kana dhaabaniiti birmadummaa keetis eeggame waan ati qabdu inni fudhate nuti immoo waan qabnutti kennine isaan irraa immoo waan isaan qaban fudhanne waliin guddachuu hireen kun waan dhufeef biyyoota Afrikaadhaaf hireen kun gaariidha jechuudha. Akka soluushinii isaanii akka if keessa laalan maal qabnaa maaliin guddachuu dandeenya akka laaltu kasi godhu maali gargaarsi sun hirkannummaan sun yoo sirraa dhaabbate jechuudha. Kanaaf birmadummaa biyyaa mirkaneessuudhaaf akka jennetti lagni hirni Abbaay kun gumaachi inni qabu guddaadha. San immoo dhugoomsuudhaaf seektara hedduutiin seektara qonnaatiinis seektara indastiriitiinis seektaruma sarviisaatiinis seektara hundaatu turizimii fi albuudaa fi waan akkasiitinuu fi ammas digital wanni ta'uu ICT sanittis if danda'uu qabnu jechuudha. If dandeenya jechuun birmadummaan keenya dhibbaa dhibbatti mirkaa'ina jechuudha. Kanaaf kadhataa ta'uurraa nama dalagatee kennaa ka kennu ta'uun kun akka biyyaatittis
amma fuunduraaf USAID jedhamee beekamaami. Itoophiyaan aid jedhamee kana booda biyyoota ollaa karakkataniif biyya gargaartu ta'uu qabdi jechuu biyyattiin tun. Ammoo ni danda'ama. Qilleensa qabnuun dachii hin qotamne ka qabneen akka qamadii irratti agarsiisne saniin waa hedduu irratti kompitensii akkasii oomisha akkasii oomishuu akka dandeenyu argame mul'ateera jechuudha. Kanaaf ni dandeenya nuti Itoophiyaan aid jenne biyyoota rakkatan gargaaruu nama dandeenya jechuudha. Osoo galatoomii obbo Habtaamu keessattuu piroojeektiileen gurguddoon akka biyyaatti tibbana muummichi ministeeraa gaafa eeyba hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa irratti waada galan hedduutu jira kanneen akka nikulara humna nikulara maddisiisu wajji wal qabatee manneen ijaarsa manneen jireenyaa miliyoona takka tuqaa shaniitti jira piroojeektiileen garaagaraa hedduutu jira. Kanaafuu piroojeektiilee gurguddoo kana milkeessuu keessatti yookaan galmaan gahuu keessatti hirmaannaa fi walta'iinsaa fi tokkummaan hawaasaa wayita ammaa hidha haaromsa guddicha irratti agarsiisan galmaan gahiinsa piroojeektiilee gurguddoo kana keessatti maal ta'uu qaba jettanii yaaddamme? Yoo wal taane waan dalaguu dandeenya laalla jechuudha. Aadaa warraa kaasne lammaffaa immoo hidha laga Abbaay kanarrattis tokkummaan keenya maal dalaguu akka dandeenye humna keenya agarsiisneerra jechuudha. Humna guddaa qabna yoo tokko taane. Yoo addaan faffacaanne immoo birmadummaan biyyaatu hin eegamu jechuudha. Kanaaf amma tokkummaan laga hidha Abbaay kanarratti mul'ate kun agarsiisne kana itti fufiinsaan piroojeektiilee amma gurguddoota itti jirru kanattis mul'achuu qaba jechuudha. Kanagaa karoorri mootummaan baasuun uummanni silaa'u yoo mootummaan piroojeektii akkana ka dalagu yoo ta'e akka hirmaatu akka cinaa dhaabbatu laga hidha haaromsaa irratti agarsiiseera. Fuulduraafis piroojeektii gurguddaa kanarratti ni agarsiisa jechuudha. Maaliif mul'anni kun maali faayiduma isaatiifuu yoo tokko ta'ee dalage malee faffaca'anii dalaguu kanaan wanni hin jiru jechuudha. Aksiyoona jedhamee ka dalagamu bar nama dhuunfaatitti waa dalaguu waan hin dandeenyeef namuu sheerii qabaatee waliif baasee baankii guddaa tokko ijaarta warshaa guddaa tokko ijaarta jechuudha. Sheer kaampaaniidha. Kaampaaniinis walitti dhufeet kongoloomareet ta'e immoo walitti dhufee immoo waan guddaa tokko ni maddisiisa jechuudha. Kanaaf tokkummaan kun sinerjii waan jennuuf takkaa immoo muummichi biyya keenyaa maddamar idaa'imsa ka jenne sunis kanuma jechuudha. Tokko taane waan dhuunfaadhaan dalaguu hin dandeenye lamaa fi sadi taanee numa dalagne jechuudha. Kanaaf tokkummaan murteessaadha. Uummanni qophiidha agarsiisee jiraatis fuulduraafis immoo qophii ta'ee waan kana inuma agarsiisa jechuudha. Tokkummaa yommuu jennu tokkummaa maallaqa waliif baasanii hojjechuu qofa osoo hin ta'in hiyyummaa irratti tokkummaadhaan duuluun ni jira. Diina biyya kana diiguudhaaf deemu irratti qabsaa'uunis tokkummaan ni barbaachisa. Kana hunda keessatti guddina biyyattii saffisiisuudhaafis barnootaanis roga fayyaatiinis roga qonnaatiinis industiriinis hunda irratti tokkummaan hawaasaa barbaachisaadha. Kanaafuu haala kamiin roga kamiin tokko haa ta'u hawaasni? Ka duraa amma pilaatfoormii lagni hidha Abbaay kun katti ijaarame araddaatti wal ta'ee ka duraa sagantuma mootummaan baasu kanarratti deeggarsa kennuun tokkummaadha. Wanni kun nu fayyada dalagaarra nu haa oolu jee waanuma sanuu deeggaruun kunis tokkummaa barbaachisa jechuudha. San booda yaadarraa ka'ee jechuudha. Yaadaan deeggaruu san booda immoo gara dalagaa yeroo wanni jiru immoo waan barbaachisu gumaachuudhaan immoo tokkummaan ni mul'ata jechuudha. By the way lagni hidha Abbaay kun yeroo boondiin maxxanfamu wanni lama qaba jechuudha. Boondiin kun tokko aadaa qusannoo biyyaa aadaa qusannoo namaa hawaasaa kana guddisa jechuudha. Achuma achitti immoo waan kanas piroojeektii kanas ni gargaarta. Maallaquma keetii ni qusatta. Booda
yeroo deebi'u intarastii wajjiniin egaa namni waa lama filateet takka intarastii wajjin takka ammoo intarastii malee jaaniitis boondii bituun numa danda'ama. Garuu wanni guddaan ka barbaadame maali? Tokko piroojeektii deeggaru, lammaffaa aadaa qusannoo biyyaa immoo ol kaasudha. Qusannoon yoo hin jiraanne immoo biyyi hin guddatu. Akka dhuunfaatittis namni yoo hin qusanne guddinni hin jiru jechuudha. Waan qusatte san investii goota. Biyyattiinis waanuma qusatte san investii gooti jechuudha. Maalirraa hin qusadhaan waanuma qabdurraa hin qabuun hin jiru. Qarshii 10 yoo guyyaatti ka argattu ta'e qarshii takka qusachuu qabda jechuudha. Tanarraa maaliin qusadnaan waan ikoonomiksiidhaa miti jechuudha wanneen. Qusannaan waanuma qabdurraa yoon hin qabaadheen qusadhaadhaa miti. Ammuma waanuma qabdurraa namni qusate jechuudha. Kanaaf aadaan qusannaa kunis akka hawaasaatti guddachuu qaba jechuudha. Lagni hirni Abbaay kun aadaa qusannaa kanaa guddisuu irrattis gumaacha guddaa qaba jechuudha. Piroojeektiileen gurguddoon amma akka hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa eebbisnee karaa hojiitti galeeti jira. Akkuma reefu jenne piroojeektiileen garaagaraa kan sadarkaa karooraatti qabamanii sochiinis itti galamaa jiru hedduutu jira. Walitti dabalamiinsi piroojeektiilee gurguddoo akkana hegeree biyyattii garam geessuu danda'a jechuun ni danda'ama. Amma maali viijiniin gara fuulduraa mul'anni Itoophiyaa wanni sadii ilaaluu ni dandeenya. Bara 2018tti abdiirraa gara ifaatti as dhufneerra. Waan abdii ta'e tokko qabatamaatti ifaa ta'ee kan mul'atu taheera jechuudha. Karaan mootummaan itti deemu kun bara 2023tti immoo Afrikaa keessaa dinagdeedhaan biyyattii mul'attu godhuu. Afrikaa keessaa biyyooti 10 yoo kan mul'atan ta'e achi keessaa Itoophiyaan tokko ta'uu. Bara 2040tti immoo addunyaa keessaa biyyootiin 20 gurguddoon yoo dinagdeedhaan ka jiraatan ta'e achi keessaa Itoophiyaan akka jiraattu godhuu. Kun amma itti deemamaa jira jechuudha. Amma Afrikaa keessaayis dinagdeedhaan sadarkaa 5ffaarra jira. Kanaaf kana ol guddisnee Afrikaa keessaa biyyattiin 2 gurguddoon yoo ka jiraatan ta'e dinagdeedhaan takkittiin Itoophiyaa ta'uudha. 2 yoo jiraatan bara 2023 2 yoo ta'an isaan dinagdeedhaan ka guddatan Afrikaa keessaa Itoophiyaan tokko ta'uu qabdiidha karoorri jiru. Kun itti deemamaa jira. Kanatti deemuu fi amma karoorri nikulara fayyadamnee ifaa maddisuun manneen ka dalagaman kana xaa'oo ka oomishamu kana boba'aa ka baasnu kana albuudaa irratti waan dalaynu kun bu'uura waan kanaa ta'a jechuudha. Akkanatti waggaadhaan amanni 5 kana haalaan wanni goonee dalaguu qabne jechuudha. Guyyuudhaan waa dalayneeti achi geenya malee akkanumaan abjuudhaan manaaban namni achi hin ga'u dalagameetuma achi gahama. Kanaaf bu'uurri amma kaa'ame kun meegaa piroojeektoonni amma kaa'an kun Afrikaa keessaa dinagdeen 2 yoo jiraate gurguddoon tokkoffaan keenya ta'uudhaaf kana taasisuudhaaf wantoonni kun ammumaanuu dalagamuu qaba jechuudha. Kanaaf amma akka agarruutti guyyuu uumatu dalagama jechuudha. Dalagaarra jirti biyyattiin biizii. Yeroo yeroodhaan piroojeektii haaraatu banamaa. Tabiraa immoo wanni guddaan amma muuxannoon fudhanne kun immoo wanni gaarii maali? Aadaan gaarii piroojeektii takka eegallee ni xumurra. Akkuma ja'ame sanitti xumuru. Bara kanatti xumura. Ji'a kanatti xumurama jee achumarratti xumuruu danda'uun immoo hagam
project management irratti aadaan qabnu akkam akka guddate inuma dhiyoo paarlaamaa irratti muummichi keenya akka dubbatanitti projektii eegalanii xumuruu irratti Afrikaan guutuu Itoophiyaa dhufee barataa ja'an dhugaadha. Projektii hedduu xumurreerra laga hidha Abbaay kaasee karaan dalagamu laalee kooriidarri dalagamu laalee waan biraatis wanni dalagu kooshaa waan akkasii projektii hedduuleen akkuma ja'ametti eegallii fi xumuramuun isaanii osoo wanni hin taane maaliif projektiin yeroon hin xumuramin yoo garas ka darbu ta'e tokko koostiidha gatii ida baasii baasta projektiin sun waan barbaadame sanii fi hin dhaqqabu kanaaf guddina kee kanarrattis si harkisa kanaaf dafnee akka guddannuuf xumura projektiilee eegalle kana yeroon xumuruun murteessaadha jechuudha. Kanammoo muuxannoo gaarii qabna jechuudha. Already projektii xumuruu eegalleerra shiftii sadiin dalagaan dalagamuun eegalameera jechuudha. Halkan hundatu dalagama. Lagni hidheen Abbaay kun halkan hunda dalagamee dhume jechuudha. Projektii biraatis halkanis dalagamee akka xumuramu immoo amma aadaa godhanneerra jechuudha. Guyyaa qofaa miti ka dalagamu galgalas. Warshaan beeyta warshaan gurguddaa shiftii sadiin dalaga. Maalifi kapasitii warshichaa san guyyaatti kana oomishaa ka jiru san hin guutu yoo shiftii takkaan qofa ka dalagu yoo ta'e. Kanaaf aadaan amma projektii maanajimentiin keenya fooyya'uun immoo kun wabii guddinaati ifiifuu. Kanaaf projektiilee amma meeggaa wanni goone tanas akkasumatti xumurame jechuudha. Egaa keessattuu projektiileen gurguddoon karooraan qabaman kun projektii meeggaadha. Projektii gurguddoo projektii hojii hedduu barbaadanidha. Kanaafuu akkuma isin jettan silaa'uu reefu akkuma jettanitti projektiin kunniin sanituma ta'anii waan milkaa'uu danda'u miti. Hard work barbaada. Waan hojii baay'ee hojjechuu barbaanna. Aadaan hojii keenya jijjiiramuu qaba. Halkanii fi guyyaa walitti hojjechuu qabna. Wanni kun waan salphaa miti. Kanaafuu namuu hojii manaa keenya namuu kukkutannee fudhachuu qabna jeetii yaada. Kanaafuu kana keessatti immoo tokkummaa fi gamtaadhaan hojjechuun waan filannoo qabu miti jechuudha. Kabajamoo daawwattoota keenya turtiin obbo Habtaamuu waliin taasisaa jirru. Inni kutaa tokkoffaa asirratti goolabamaa torbaan dhufu kutaa lammaffaa qabannee kan dhufnu ta'a jechuudha. Kanaafuu nu waliin taatanii daawwachuu keessaniif galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuu barbaanna.